hundumtuu ni ga'ama. Ani sodaan qaba sodaan bibirradhu, beelan qaba dharraa yookiin kan dheebodhe, madaan qaba madaa dhukkubu kulkulee, gaaffiin qaba gaaffii na harka bubbule. Museen saba isaatiif Iyyaasuu guddise, Eliyaas butamee Elsaa hin hambise, inni bara kootii maaf dhiite ol gombise. Maaliif dhibe saalfiin garaa waliif yaadu, yoo tokko guddate maaf waliif qummaadu. Jireenyi bara koo maaliif halluu dhabe, baaltii foduun dharaa maaf qalbiin hube. Yoomni na madaan koo inni na dhukkubu, hirriba na dhowwee inni na guggubu. Ani hawwiin qaba kana namummadhuuf, yoo nyaadhus yoon dhugu kana ni huqqadhu. Mee haqa dhidhimee fumaa koo dubbadhu. Maaliif ta'e garuu barri koo akkasi, yommuun gadi ba'u deebee yoon galusi. Nagaa manaa dhibe booraa jireenyaa, gola yaaddoon guutee fakkaati ammeenya. Dachaa gaara ta'ee ol ka'ee mul'atu, xiqqoo guddaa ta'ee namatti dhaadatu, dhiyoo fagoo ta'ee namatti argamu. Adumaa hanaan qabne yaadanii wargamu, lafti obboroodhaan namatti yoo dhi'u, qabdamni mi'aan didee wadhaa'u. Gaarii eeggatanii hamaa badhaafamu, kan guddinaaf eegan didee xinneeffamu. Harka guuteen fudhaa fi kannaan qullaadha, jireenya jiraachuuf laallaan duwwaadha. Albuudii as jiru kan fakkaatu gama, dhamdhamni aannanii kan jajjabu dhama. Guyyaa dukkanooftee jireenya hadhoofte, qulqulluu xurooftee urgaa hajoofte, mi'aa hadhooftee beekumsa raatofte, durooma hiyyoomtee milkooma dhorkamte. Duratti waa argee qabachuuf abootu sarki koo qullaadha, waan naaf ta'e see gaarii ulfamjoodhu saalli qoduwaadha. Yommuun si dagadhee yoon si irraanfadhu, cubbuuf garboonfamee ormaaf jilbeenfadhu. Kanatiin jaallanne kanatiin filanne yommuu qindeeffadhu, yaada koo gurguree yommuu marxifadhu. Ta'ennaan hin argee miidhagni fokkisa, waan xiqqoo ammoo hubaanna caalee bookkisa. Bifti koo nuqqata garaan koo ni bo'a, lapheen koon dadhaba onneen koos ni dhiiga. Dura koo laalee tabba guddaan arga, qoraattiin karaa koo bibbiqilee marga. Gamatti ce'uudhaaf yommuu tarkaanfadhu, ilaallaan achuma miilayyuu ni fudhadhu. Lakkaasi hin malee milkaa'inni hin jiru, laaqanii marqanii ofumaa hunkuru. Siina lalee guddaan xinnaan, dheeraan gabaabaa kana bal'aan dhiphaadha. Dureessi hiyyeessadha, guutuunis hirruudha, ulfaataan salphaadha, kan yaadanis jabaa, utuu humna qabu jabaanuun gaggaba. Ogummaan wallaala qajeelaanis jallaa, furdaan si'iin alaa maaliin caala qallaa. Gulubiin ni bu'a burqaanis ni gu'a, kan ijaaran duufaa amileenis kufaa. Baroonni siin alaa hundumtinuu fafa, kan karoorfatanis milkaa'ina hin qabu martinuu ni hafa. Eegaliin qaqqaban, carraaqii godhanii taakuyyuu ni qabu, qaanidha salphina hin jiru ulfini. Mana horii turee namni keessaa ba'e, fooliin isaa hin tolu ni uka ajaa'e. Caccabee harca'ee raamootitti gala, bineensatu wal horee keessatti wal dhala. Of keessaa si baasu jireenyi koo akkama, simboo fayyaanni koo sanarraa fuudhama. Si wajjin humnan qaba humna jabaa dalagu, qaroo banamaan qaba qaroo fageessee argu. Firan dhabeef naaduu ni caalta gumaatama, akka waan ati hin jirree qobaa kootti of baasee maaliif anuun furama. Si keessaan yoon ilaalu fagoonuu ni dhiyaata, laafee kan wal gadhiise humni koo ni jabaata. Ilaalcha koo xiqqeesse taakutti yoon safaru, siin alatti of baasee jooree gaafan jaawwaru. Waan hundumtuu jabaatee anatti yoo gaamaru, kanan gaarummaaf kaa'e kiyyoo yoo natti maru. Dandeettii qaba jedhee bakkee malee of kaa'u, qabeenya qaba jedhee qobaa waan allakkaa'u. Yoo ati hiikte malee hundumtuu wal gudunfa, hin ta'u kan jedhani yoo karaa kee maal tafa. Dhibeedhaaf quuqamnu fi yoo adeeme qancaraa, biqiltuun harka keetii maal akkamiin quucara. Siin ganee yoo wallaale sodaan koo sodaadhuma, sitti amane yoon jiraadhe hundumtuu ni ga'ama. Mana meeshaa irraa bitu sanatu cufame. Nan jaalladha mana sana, waan barbaadu hundumaa takkaadhumaan achitti dhaqee argadha. Cufame. Maaf cuftu manni kunoo gaariidhaan jedheen Ameerikaa. Jarri jaarsolii lama bara baay'ee hojjennee nu gaa'edhan, kana duwwaa hojjenna miti miidhan. Indiyaawwan maaliif sittin himnu jedhan. Nuun riil isteetis baay'ee qabna Ameerikaa keessaa jedhan. Jeettii fi awurooppilaanii sin gurgurra Ameerikaa keessaa, Afrikaatti marmaarta miti maa tokko nurraan bitattuu naan jedhan. Abbaan akkatti buleessatu beekaa.
maal attam jedhu ollaan ullee kaameeraa bitee yennaanii jeettis hin danda'anaan jedhan jarri. Booddee hin danda'amu hin jenneen maal taareen dubbannaan jedheen hoo kanaan nu bilbilii yookiin gaafa sanbata duraa konsaltantii xiyyaara staandardiitti barbaaddu nama si wajjiniin haasa'u siif kenninaa jedhan baay'ee gaarii nan galee haadha manaa koottis hin himne nan irraanfadhe maaliif an siiriyeesli hin fudhanne saatardeey sa'aatii beellamaatti bilbilee konsaltantiin hello eew abaluun jedhama eewwat xiyyaara konsaltantii xiyyaaraatii waa'ee bittaaf gurgurtaa dubbanna jedheeni kanaan immoo kan na dhibu maayikiroofoonii isaa oon godheen haasofsiisa haati manaan hin maraatte moo hinaan jette egaa gaaffiin hiyyeessaa maal akka ta'e beektu miti yeroo hundumaa meeqa xiyyaarri gatiinsaadha gaafuman jalqabu meeqaan natti gurgurtu xiyyaara gatiinsaa meeqaan jedhe amma waa'ee gatii dubbanna tun taane gatiin dhuma irratti dubbanna aynataati barbaaddu dubbanna jalqabaa jedhe diskashinii isaa najmu ilma dheeresse namichi asii Addis Ababa isa buumoo dura Awurooppaa bu'ee isa Addis Ababa buumoo isa nama meeqa butu isa keessa ciisan immoo isa keessa nyaatan immoo isa paasenjarii meeqa baatu immoo isa baay'ee fiigu immoo isa fiiwulii hinuma tarattare namichi isa gaariinsaa meeqa gatiinsaa abeet gaaffii Afrikaa kanuma miti egaa akkan gaashan qabne shakkuutti ka'e namichi ituma inni laaffisin baay'ee diskashiniin keenya xinnoo dheerachuu waan danda'uuf wal arginee haasofnu gaafa sanbata guddaati kuni gaafa dafnoo wal arginu baay'ee gaariidha jennee hin cufne natti galagaltee haati manaan koo fayyaadhaati garuu naan jette eeyyee fayyaadha eessa qubachiiftaa itti eewutu oofaa itti attamitti binnaa jette argitanii kaleessa waa'ee awurooppilaanii iyyuu hin haasofne har'a xinnoo fooyyofneerra waa'ee eessa qubachiisna haasa'utti kaaneerra jechuudha. Baay'ee kan isin dinquu waldaan keenya waldaan keessa jiru Peachtree City naannoo ani jiru waldichi walakkaansaa paayilotootaa fi hostesoota baay'een isaaniif paayilatoota Delta Airlinesiti namichi paayilatoota leenjisu. Ofiis xiyyaara oofu namni guddaan tokko yeroo hundumaa baay'ee walii wajjin dubbanna gaafa sanbata guddaa waldaa booddee dhufeetu ilaamee dooktar Gammachiis jedha haadha manaa koo wajjin dhaabanna yeroo hundumaa waa'ee tajaajila keetii yaada karuma kaman si wajjiniin dhaabbadha jedhee yaada karuma kamiin si gargaaru laataa jennaan argiteeri argame inni oofuun jedheen haadha manaa kooti. Isa hafe gaafa manni dhufu walii wajjin dubbanna gaafa sana ammas geenyeerra inni oofu argameera inni gurguramu argameera inni hundumtuu argameera isa taanu bar tokko dubbanna yeroo dhiyoottis haa ta'u yeroo fagoottis hin danda'ama moo hin danda'amu kanuma dubbiinsa hin danda'ama jettee ati balbala bani malee hundumtuu hin danda'ama balbala bani jedhaanii wallaa keessaniin balballi isaa hin danda'amaa kan jedhudha yes we can jedhe Obaamaan yes we can mo'uu hin dandeenya pirezidantii ta'uu hin dandeenya sooromuu hin dandeenya adii kana achi dhiibnee mana ishee keessatti mo'uu hin danda'amaa jedhe hin danda'ame hin danda'amaa ati jennaan hinuma danda'ama hirkadhuuti mee hin danda'ama jedhe ela haala har'a keessa jirtu mana har'a keessa jirtu hojii har'a keessa jirtu qalbii har'a keessa jirtu yaaddoo har'a keessa jirtu cabsitee keessaa ba'uun hin danda'ama hin danda'amu warri jedhan yeroo Tamittina rirramada orma baay'ee nabira qabda wajjin hin baane